mootummaan Itoophiyaa dhaaba keessan dhaaba bilisummaa Oromoo fi TPLF'n dhiyeenya kana shoror keessaa jedhee farrajee ture. Ergasii qaama TPLF waliin ta'uun illee dhoksaatti hojjetaa turanii biyya Itoophiyaa jedhamtu kana deeguuf hojjetu jedha mootummaan. Isin maal jettu? Nuti cunqursamuu jalaatii bahuu fi kaa lolu jirru absoo kan gaggeessuu jirru Itoophiyaan kabiigamuu jirtu nuyi osoo hin taane Itoophiyaan kabiigamuu jirtu Itoophiyummaa sobaa lafa sodaa irratti ijaaramtee lafti sodaa isheen itti irratti ijaaramte sun ittiin citaa jiru warra sana kabiiguu jiran malee nuu miti. Waraanni bilisummaa Oromoo fi TPLF waraana irratti tokko ta'anii hojjechuuf waliigaltee irra gahaniiru gabaasonni jedhan bahaa jiru. Waliigaltee akkamiiti kan waliin taasistan? TPLF waliin walitti dhufeenya akkamii akka qabaataa ture kun eenyumaafuu ifa rakkoo hedduun yeroo TPLF PDO yookaan immoo dhaadiyoolee adda addaa tolchee mootummaa biyyattii sanaa ture rakkoo hedduu dararaa hedduu keessa dabree ture haala sana immoo jijjiiruu fi wareegama hedduu kaffalee haala sana erga jijjiiree immoo wareegama sanayyuu caalu takkaamayyuu argameen beekne namummaayyuu xiqqeeffamee jiraachuu sadarkaa dadhabuu irra gahamee mootummaa akkasiitu isa mudate. Haala akkasii kana keessatti Oromoon madaa qabu qaba. Dhimma sana yeroo fudhannee baay'ee uummata keenyaan mari'annee haala rakkoo furuu danda'u ammoo waan Oromoon barbaadu sharafuu hin dandeenyeen yeroo fi TPLF waliin diina waloo qabnu isa kana kuffisuu irratti bifa waraanaan wal hubannoo qabaannee waliin hojjechuun ni danda'ama kajedhu irratti yeroo gabaabduu fi mariitu ture waan ji'a tokko walakkaa hin caalleen asitti wal hubannoon jiraachuun dirqama ta'aa jechuudha. Maalif humna gurguddaa waraana harkaa qabu mootummaa kana lolaa jirutu jira waan ta'eef akkaataatti yookaan ammoo akkaataamatti guutummaa biyyattii keessatti lola kanarratti wal hubannoon jiraachuu qabu irratti nuti walii galle. Waliigalteen keessan dhimma waraanaa irratti qofamoo dhimma siyaasaa biraa dabalata? Waliigaltee akkam akkamiiti? Ammatti waliigalteen jiru dhimma waraanaa irratti. Waliigalteen garii fi rakkooleen kanaan dura turanii fi siichillee akkaataatti gama siyaasaa waliin hojjechuun danda'amu mariin itti jirama. Mariin suni itti bahiinsi isaa maal akka ta'e gara fuulduraatti kan waliin lixaa. Diina waloo qabna jettanii ture. Mee TPLF diina abaawoo akka ta'e yeroo hedduu ni himama. Kanaan dura waraana bilisummaa Oromoo kan fixee kaampiitti galchee bakka tokkotti kan fixaa ture kan meeshaa hiikkachiisee kan biyyaa baasee dhaabicha kan jiraanne gochaa ture TPLF akka ta'e beekama. Irra deddeebiinis himaa turtani warra gumaa akka taatan. Isaan kana wajjin tokko taatanii hojjechuun isinitti hin ulfaanne moo kana durumayyuu hariiroo qabdu ture? Gootummaa si gaafata murtii. Fudhachuu si gaafata. Kanaan duraan walitti dhufeenya takkayyuu hin qabnu dubbachaa himan ture. Siyaasa keessatti taphatu jira. Siyaasni yerootti haaloo hin qabaannetu jira. Siyaasni addunyaa kanarratti biyyi yookaan dhaabni yeroo hundumaa dhaabbataa diina kee ta'ee hafus hin jiru. Akkasumas yeroo hundumaa dhaabbataa fira kee ta'ee hafus hin jiru. Ni jijjiirama. Yeroo ilaaluu fi haala yeroo waliin tarkaanfachuun dirqama. Walitti dhufuu yoo baannee maaltu ta'a? Oromoon as keessatti maal harkaa qabaa? Maal argachuu danda'a? Maal dhabaa? Ka jedhu yoo hiyyaanne haalli akkaataa amma itti Itoophiyaa keessatti adeemamaa jiru suni dhimma kanarratti yoo gara kuteenyaan itti seentee hin hojjenne waan argannu caalaa waan dhabuuf deemnutu caala waan ta'eef waan dhorkuu hin dandeenye irratti duuba dhaabbatanii ilaaluu osoo hin taane itti siiqanii waliin hojjechuun dirqama ta'a jenneetu murteessine amma miidiyaa irratti kana jechuu kan hin barbaanne akkaataatti walii galametu jira. Callisameetumaa walii galchiraa walumaan hojjechaa deemnaa jedhameetiin miti jechuudha. Walirraa amantaa qabduu garuu kanaan dura TPLF abaawoo akka ganeeruu ni beekama. Bara mootummaa chaartiraa sanas waliigaltee akkasii kana duraan gaggeessanii turanii. Hammam wal amantu dhaaba kana waliin isin immoo? Uummati Oromoo dammaqiisi siyaasaa isaa fi dhimma TPLF fi dhimmuma qabsoo waliigalaa haalli addunyaatti jirtu kaleessa gaafa 1991 akkitti beekuu fi har'a akkitti inni beeku garaagarummaa guddaa qaba. Warri TPLF yoo maraatummaa taate malee rakkoo gaafa 1991 uuman sanaa deebisanii ni uumu jechuunis yoo uumanis ammoo Oromoon isa sana akkan heeyyamne isaan bareechanii beeku. Kun waan guddoon nu hirkisu miti.